Khaalid al-Huzalii kan jedhamu tokko. Khaalid al-Huzaliin kun laal bulchiinsa godina saniiti. Itti gaafatamaa sayyida qawmii, sayyida ummata saniiti. Maal jedhee yaade? Hawaasa ofii walitti qabee, Muhammadiin hin finnaa, yeroo gabaabaa keessatti irraa qulqullaa'uu qabna, Madiinaa inni dhaqu sanillee boojinee qabeenya isaa jalaa guurannee dubartii jala waan jedhu karoora akkanaa kana osoo kuno Qureesh faatiyyuu fixaa jirti, maal goonaa teennaree, maal goonaa sodaannee teenna? Kanaafuu fixuu qabnaa kan jedhu karoora murteesse Khaalid al-Huzaliin kunillee. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam sahaabticha tokko Abdullah ibn Unays jedhaniini radiyallahu anhu wa ardaa, sahabaa osuma keessa taa'an, eenyutu Khaalid al-Huzalii irraa bakka naa bu'ee isa kana naaf ajjeesee fida jedha nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amma sahabaa keessaa Abdullah ibn Unays kuni ol ka'ee, ana jedhee, yaa ergamaa Rabbii, siif haa ajjeesu barbaaddaa? Na'am, ajjeesi koottu jedhaniin. Deemee amma namichi kun asii deemee, Abdullah ibn Unays kun laal kophaa ofii deema laal Rabbiif jecha. Yeroo asii gadi bahu kana waan jedheen nabiyyi Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, sifhu lii an'ithu lii yaa rasuula Rabbi, akkaataa namicha sanii naa himi kaa jedheen. Yaani namicha san hin beeku, diimaadha moo gurraacha moo adii moo kalarii biraa qaba moo gabaabaa moo dheeraadha moo manguddoodha moo dargaggeessa moo dhiira moo durba, wanni irraa inni beeku hin jiru. Garuu ergaa Rabbi, ergaa rasuula Rabbi bakkaan gahuudhaaf jecha isaanummaan ebaluun ebaluu akkana ana jedheen. Kama hin beeyne kana, yaa rasuula Rabbi, namicha san naa wassafi jedheen, akkaataa namicha sanii naa wassafi. Yaani akkana nama biraa ajjeesuun hin ta'are, akkaataa istaayilii nama sanii naaf wassafi mee yaa rasuula Rabbi jedheen. Haya jedheen rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Mallattoo ati namicha san bira geette namichi suni isaa beekuudha jedheen nabiyyiin Rabbiidha. Yoo namicha san bira geettee jette, yoo isatti achi dhihaatte, sodatu onnee kee keessa si dhagahamaa jedheen. Seegale yaani onneen kee ni dhadhahata jedheen, sodatu sitti dhagahama. Lammaffaan ammoo yeroo naannoo namicha saniitti dhiyaatte mallattoo lama jedheen. Mallattoon tokko onnetu si dhahate jedheen, ni rifatta. Mallattoon lammaffaadha ammoo tadhkuru shayxaan, shayxaana yaadattaa jedheen. Yaani bar nama garii, subhaanallahi, nama yoo fuula isaa achi ilaaltu, yoo kalarii isaa achi ilaaltu, akka waan shayxaan ol si koraa jiru si fakkaatu jira, subhaanallah. Nabiyyiin bifa lamaan nama kana beekta, mallattoo lamaan nama kana beekta. Tokkoffaa, namni kun yeroo ati bira gahu itti dhihaattu rifaatu si dhagahama. Lammaffaa ammoo yoo nama san argitu shayxaanuma yaadatta jedheen, ka duraan hin yaadatin. Sayfii ofii luqqifatee meeshaa ofiitti deebi'ee qophaahee asii deemee dhaqe. Osoo deemaa jiru salaanni namicha arge. Yeroo namicha argu onneen isaa dhaatuu jalqabde, ka duraan nagahaan deemu bar Makkatti as dhiyaatee thamaaniyata amtaar amyaal, kiiloomeetira xiqqoo takka Makkatti as dhiyaatee, Madiina irraa bar kophaa ofii nama tokkicha Rabbi rasuula Rabbii irraa bakka bu'ee nama san osoo inni sharri Madiinatti fidee ummata hin fixin nama san cufu, namicha san galaafatuudhaaf dhufe Abdullah ibn Uneysi kun. Duuba yeroo inni itti as dhihaatee jedhu inni ni taa'a, walaloo kana jaalata. Abdullah ibn Uneys kun illee beeki kan nama walaleessaadha, akkaan nama gaggaariidha. Abdullah ibn Uneys kun illee yeroo itti achi siqee onneen isaa dhahatuu jalqabde akkuma nabiyyiin Rabbii jedhan sana. Ammallee namicha yeroo arge shayxaana yaadate. Rasuulli yoo isa bira geette namichi maaliif gaafate beektaa rasuula? Sahaabtichi radiyallahu anhu waan bifa namicha kanaallee hin beekneef mallattoodhaan malee akkana nama biraa ajjeesuun hin ta'a, nama biraa irra yakka raawwachuun, nama biraa irratti galaafatuu wayii ta'aare, nama badiisi dalagu san malee nama biraa balleessuu shari'aan islaamaa hin dhorgite. Duuba namichi kun dhaqee sahaabtichi kun isa argee jedhe. Isa argee yeroo jedhu kana salaanni asriidha gadi gahe jedhe, gadi dhihaatee jedhe. Amma lubbuun natti deemte jedhe. Salaata asraa salaata moo? Yoo salaata asraa ka salaatu taate namichi kun calaw jedhee gurna jalaa taruu danda'a, ergaa rasuula Rabbii bakkaan hin geenne. Yoo ammoo namicha kanatti ka taru taate salaanni Rabbi illee waajibni Rabbi na jala tara, akkam ka godhu, akkam godha kan jedhutu natti dhagahame jedhe. Duuba akka inni godhe, akkam godhe jedhee, fasallaytu bil iimaa, mallattoodhaan salaatee jedhe. Yaani osuma ittuma achi deemaa, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, matama akkanumatti raasaa niyyaadhaan qalbiidhaan salaataa ittuma achi deema jedhe. Yaani akka yeroo isa bira gahu Yeroo isa biratti achi dhiyaadhe, salaamata hin baafadhe, ahlan wasahlan jedhee itti ol seenee, eessarraayi abboo jennaan, abboo akkana baran gosa ebaluu ebaluu irraayi, wanni ani sitti dhufeefillee gurbachi kun kun Muhammadiin isin jettan kun Muhammadii kanarratti duuluu barbaadde jedhanii, anillee guruppii warroota Muhammadiin irratti duulan irraa tokko tahuu barbaade, kanaafuu uf biran na seensise jedheen. Okay, hayya, rakkoon qabu, akkas taanaan waan gaariidhaa miti, dhugaa jette, ani kunoo duulaaf qopheessee jira, waraana jajjabaa qopheessee jira, kanaafuu rakkoon qabu, kootu dana nu bira bulinaan jedhe. Okay, hayyee jedhanii ol seensanii, qissaan isaa dheeraadha. Waan jedhe namichi, obboroo akka obboroo akkasii takkaa obboreeffadhee hin beeku jedhe. Yaani galgala akkasii takkaa galgaleeffadhee hin beeku jedhe. Akka jabaa isa biratti istiraahaa waliin kolfaa bullee jedhe. Ittachi siqee eega namni biraa babbahee istiraahaa inni jalqabee kokkolfee nashaaxee walaloo isaa irraa dhageeffatee, sunillee walaloo as jedhaa fi kunillee walaloo achi jedhaa fi osuma akkana jedhu chaansii wahii argadhe jedhe sahaabtichi kun radiyallahu anhu ardaa. Chaansii wahii argadhee, nama yoo lallaalu namuu bira hin jiruuti, sayfii kiyya luqqifadhee aduwwii Rabbii, diina Rabbii kan rasuula Rabbii ajjeesuuf, sahaaba Rabbii ajjeesuudhaaf qophii irra jiru kana ittuma achi siqee mormuma irraa muree ol ka'eetumaan birumaa bahee gale jedhe, farda ofii irra bu'ee ofirra. Subhaanallah, goonni Rabbi akkanatti ergaa rasuula Rabbii bakkaan ga'etti. Obboleeyyan islaamaa, deemee namicha kana galaafatee nabiyya Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam lafti ganama ni dhufe. Rasuulli Rabbii arganii jennaan, aflaha wajhuka yaa Abdallah yaa ibna Unays, yaa Abdallah ibna Unays itti hu fuulli kee haa milkaahu jennaan, aflaha wajhuka yaa rasuulallah, yaa ergamaa Rabbi, fuulli keetu fuula ifaa, fuulli keetu haa milkaahu, aboo kee sihi milkaa waan jedheen. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkam goote jennaan, ajjeesee dhufe bara diina kee jedheen rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Duuba rasuulli namichi masjidatti itti hime harka harka namicha kanaa qabatanii manaan seenanii, mana kana keessatti ulee wahiitu jira, ulee wahii kennaniif, hoodhu ulee tana jedhaniin. Ulee tana fudhatee sahaabtichi kun gabbahee deeme. Sahaabaan amma qabanii, abo uleen kamaaliiti jedhaniin. Rasuula Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam anaaf kenne jedheen. Hay, maaliif sii kenne jedhaniin. Hin beeku, naa kennan ka rasuuli Rabbii jedheen salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi. Duuba hay, deemi gaafadhu kaa, maaliif akka sii kenne akkanaan hin baatini, maal, deemi gaafadhu kaa, maaliif akka sii kenne irraa hubadhu kan jedhu sahabaan eeraniif nabii Rabbiitti akka inni dhaqee gaafatu. Duuba nabii Rabbiititti dhaqee, yaa nabii Rabbii, ulee naa kennitanii, maal inni uleen kun jennaan, nabii Rabbi waan jedheen, mallattoo guyyaa qiyaamaa ittiin si beekuuni jedhani. Allahu akbar. Hiya alaamatun beynii wa beynika yawma alqiyaama. Isiin jidduu kiyyaa fi jidduu teetitti guyyaa qiyaamaadha Abdullahi ibn Uneysi ta'uu ka ati ebaluu ebaluu galaafatte ta'uu kan keessi beeke, akkasitti sahaabaa nama hunda keessa mallattoo saniin si beekadhaniin ulee saniin. Almuqtasiruun, almuqtasiruun, Allahu akbar. Mallattoo saniin si beekadhan, guyyaa qiyaamaa isirratti irkattee, kalee teetii irratti irkattee dhufta. Mal ulee saniin, mal ulee mallattoo saniitiin si beeka jedhaniin nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Duba sahaabtichi kun akka gaafa san rasuulli akkas naan jedhani takkaa isii fi seeyfii tiyya addaan baasee hin beeku, isima qabadhee deema bakka hundattu. Gaafa inni amrii tahullee sahaabticha san radiyallahu anhu wa ardaahu, gaafa inni amrii tahullee ulee sanii fi reeffa isaa wal biratti awwaalan jedha warri seeraa siiraa Abdullahi bin Uneysi herre dubbatu. Ulee sanii fi ulee rasuulli Rabbii kennanii fi mallattoo guyyaa qiyaamaa ittiin si beekuu jedhaniin san, ulee sanii fi namicha san, sahaabticha san Rabbi irraa haa jaalatu, wal biratti awwaalan jedhan. Yeroo isa awwaalan uleellee birumaan awwaalanii akkasi biyyee irra raran jedha. Rabbiin guyyaa qiyaamaa waliin nu haa gayu, obboleeyyan islaamaa.